Kanaaf namoonni as jala jirtan hundi keessanuu akka dhuftaniin Abduu Ammeedha. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Baga nagaan dhufte jechuun barbaada. Kanaaf namni jara keenya hoggaanii fi waa dubbatu, waan boru hawaasni barumsa irraa fudhatu, waan akka dokumentiitti namni kaayatee itti fayyadamu ta'uu qaba. Kanaaf Faayoo Abdii, baga nagaan dhufte. Hundi keessanuu jara keenya warri peejii kiyya jalatti argamtan, kabajaan isiniif qabu ta Oromummaadha, tan jaalalaa, bakka jirtanitti gaara qaxxaamurtee isin haadha qabdu. Maali aadiin si godhaa? Takka takka ni dhaga'ama. Kanaaf Abduu Ammeedha, Anas Turoo, Anas Abii, baga nagaan dhufte. Baga nagaan dhufte. Hundi keessanuu akka dhuftaniin share godha. Garuu har'a Dr. Lemmoo Raamis ajandaa mata duree maal jedhu qabatee dhufaa? Siifa waan inni himuu deemu dhaggeeffadhu. Wanni inni himuu deemu mata dureen baankii Raamis. Baga nagaan dhufte leenca kiyya Aliyyi Cirrii Habibi, baga nagaan dhufte. Har'a mata dureen waa'ee baankii Raamis. Diinoo Karoora, baga nagaan dhufte. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Har'a mata dureen ajandaan qabnu ajandaa waa'ee baankii Raamis. Baankii Raamis jechuun baankii hawaasa tajaajiltuu fi ta hawaasni irraa bu'a qabeessa ta'u jennee asumaanuu tilmaamuu ni dandeenya. Kanaaf Kadir Abdullaa, baga nagaan dhufte, ol seeni taa'i. Kanaaf hundeessitoota baankii Raammisii fi miseensonni isaa bakka jirtanitti, iddoo jirtanitti, kabajaan ummata Oromootiif qabdan, kabajaan ummata Muslimaatiif qabdan bakka jirtutti isin haadha qabdu isin hin jenna. Durarratti namoonni as jalatti argamtan hundi keessanuu akka ol seentaniin hundeessitoota baankii Raammisii fi warra dizaayina lafa kaa'e hunda asumaan galatoonfadhaa jechuun barbaada. Maaliif namni ogaa waan takka bareedduu, waan hawaasa tajaajiltu, waan hawaasni irraa faayidaa qabuuf qabatee dhufe kabajni isaan malu kennamuufi qaba. Yoo har'a kabaja isaan malu isaaf kennite, boru kanaa oliitiin hawaasa kiyyaaf dalaga ja'a malee si hojii gad deebi'ee rafu jechuudha. Kanaaf isinitti haa baratu jechuun barbaada. Ummu Musaab, baga nagaan dhufte. Kanaaf welcome Maaleeshaa, Maaleesh dhiifama. Kanaaf hawaasa keenya, nama burcuqqoo takka tolchee isinii fide kabaja isaan malu isaaf kennuu baruu qabdan. Boru yoo har'a burcuqqoo tanarratti kabajaa isaaf kennite, boru jeerkaana guddaa tolchee dhufa jechuudha. Kanaaf Ahmadee Tujjaar, baga nagaan dhufte, baaroo kiyya ol seeni. Kanaaf wanni isin himuu barbaadu, hawaasa keenya, wanni isin support godhuu qabdan nama waa isinii tolchuudhaaf halkanii guyyaa hirriiba hin qabne, nama san support godhuu baradhaa. Deeggaraa, nama san hamileetti godhaa. Nama nama arrabsuu hamileetti godhuuf jala horiitanii. Kanaaf ani wanniin akka nama tokkootti, akka Elemoo Raammisitti, namoonni tokko tokko hoggaa Raammis baafannu kana nuti baafan akkanuma kaaniin baafne. Fuula dura waan tilmaamnee agarree, fuula dura waan tilmaamnee arguudhaaf Rabbiin nu hubachiise. Waa takka tilmaamuun nama dhibdu beekaa. Biyyoota jirru kana keessatti yoo bara kana makiinaa miliyoonni 3 namni ooffate, amata dhufu akka miliyoonni 4 ooffatu ati tilmaamuu sin dhibu. Waan takka takka jechuudha. Namni waa baratee qofa waan tilmaamu. Saafiyaa bareeddu, baga nagaan dhufte. Maali, biyya guddate keessatti namni dhalate hundi waan makiinaa oofuuf, namni dhalate hundi waan makiinaa malee sossoo'uu hin dandeenyeef, yoo barana makiinaan miliyoona 3 taate, amata miliyoona 4 taatii ati tilmaamuu sin dhibu. Kanaaf waa tilmaamuun laaftuu jechuu barbaadeeti. Kanaaf hundeessitoota baankii Raamis bakka jiranitti, iddoo jiranitti galanni isaaniif malu kennamuu qaba. Namoonni hundi ol baatanii isaan galatooffachuun dirqama keessani. Ammas warri peejii kiyya dhuftanii anaa isaan galatoonfatan wajjin galatoonfachaa jirtan yookaan anaa isaan galatoonfatu dhageeffachaa jirtan hundi keessanuu galatoomaan isin jaan, isin galatoonfadha. Inni biraa Oduula Oromoodhaa, baga nagaan dhufte. Inni biraa shamarran keenyaa fi dargaggeessi keenya ka biyya namaa keessa jirtan, ka maallaqni akkatti walitti qabattan dhabdan, ka haalli walitti qabachuu maallaqaa isin mijaa'uu dide. Baankiin Muslimaa ta dhala hin qabne, baankiin gubbaarraa kaasee hanga jalaatti tajaajiltootaa fi hojjettoonnichi keessa jiru Muslimaa, ta shari'aa Islaamaatiin guutamte. Zulee kaalii, baga nagaan dhufte. Kanaaf warra gartee hadiisaaf Qur'aana barate qofaatu hatta miseensa gadiitti tajaajila. Kun maal isinitti ibsa, jara keenya? Amantummaadhaan waan kana hawaasaaf tajaajilu, amantummaa qabaniin hawaasa isaanii bira dhaabbannee gargaarra jechuutu isaan irraa calaqqisaa jechuudha. Kanaaf namoonni, Absalaa Umar, baga nagaan dhufte. Yaasin Ororaa Habiibi, baga nagaan dhufte. Ramadaan Mahammad, hundi keessanuu namoonni as jala jiraatanii yaada kiyya share namaaf godhaa jirtan, yaada kiyya narraa hubachaa jirtan, an akkaan gammadetti akka isin gammaddan abdiin qaba. Gammachuun tiyya gammachuu teessan jechuun barbaada. Kanaaf nama jechuu maallaqa keessan, dhimmi kun dhimma nu laallatu, dhimma isin laallatu. Maallaqa kana bakka kaayatan dhabdanii, dargaggeessaas tahee shamarran, namoonni biyya namaa keessa jiraattan, maallaqa walitti qabachuun isiniif mijaa'uu dadhabee, haalli itti walitti qabatan hundi isiniif sirraa'uu dadhabe, hundi haalli isinii mijatee jira jechuudha. Baankiin Raammis baankii teessani. Si galee? Kanaaf wal guddisuu irratti, nama keessan guddisuu irratti akka dalagatti seentan asumaan waamicha isiniif godha. Amma shamarranis ta'ee biiftuun tan Oromiyaati. Baga nagaan dhufte. Absalaam Abdallaa, baga nagaan dhufte. Hundi keessanuu, Ayaam Ahmad, namoonni hoggaan haasa'u mimmi'aawaa, Jamaal Abdallaa, namoonni haasa'u mimmi'aawaa keessa, Mahammad Sufyaan, haasa'u mimmi'aawaa keessa hoggaan haasa'u ol seentan, yoo maqaa keessan dha'ullee baadhe akkaan maqaa isin dha'utti na hubadhaa jechuu barbaada. Kanaaf shamarran keenya ka biyya Arabaatti, silaa biyya Ameerikaa fi Awustiraaliyaa ani akka gaartii waan irraa hubadhu hin qabu waan ta'eef, namni garuu naannoo jirurraa jannaan miidhaa, baga nagaan dhufte. Naannoo jirurraa haasa'uu danda'a. Namoonni maallaqa keessan bakka keessan dhabdanii, yoo mana keenyaattuu furata, yoo nama Oromootti kadhate namni Oromoo nurraa nyaata, yoo biyyatti ergane biyyattis hawaasni keenya nu jalaa balleessa jettanii rakkachaa turtan, haalli isin mijatee jira jechuudha. Alimaxaa, baga nagaan dhufte. Kanaaf Azuleekaa Ali, galatoom, yaaduma jiru oliif qoonna, yaada jiru irratti immoo wal deeggaruun dirqama keenya ta'a. Waan dhugaa yoon dubbachuu baadhe, dhugaan dubbanne jettanii naqeequun mirga keessan, obboleessa keessan, ilmi namaa ni kalaxa. Ibrahim Abdullaa, akkasumas baga nagaan dhufte. Warroo Bosona, baga nagaan dhufte. Waaraa Bosona. Warra Bosona. Dhagaye. Kanaaf sunumma galuuf deeman, alhamdulillah, jedha keenya galuuf deemanii, Rabbi nagaan nu haa galchu, Oromoo bakka takkatti Rabbi haa deebisu. Kanaas du'aa asumaan godha. Maaliif, yoo bakka lama ta'an akka 91 ta'anii diinni nutti fayyadamu waan ta'eef, nuti yoo bakka takka deebi'an nu fayyada, nu gaariidha hawaasni jechuudha. Jawaar Abdullaa, Jawaar Abdulleedha, baga nagaan dhufte, sagaa bareedduu. Wanni jechuu barbaadu, shamarran keenyaaf dargaggeessi, namni maallaqa bakka kaayessuun dhabdan, maallaqni kun, jara keenya, yoo namatti dhufee bakka itti godhuu hin dandeenye nama rakkisa, nama waa beekutti jechuudha. Laffaatee laffaatiin ta'ee hojiirras hin oolle, dalayda yoo dalagaa ta'e sun bakka siin harkanne, dhugumatti waan nama ajaa'ibsiisu, dhugumatti waan nama rakkisurraa takka. Kanaaf hawaasni keenya ka Oromoodhaa ka jiddugala Eeshiyaa kanatti argamtan, Firiiloof, baga nagaan dhufte, jiddugala Eeshiyaa kanatti argamtanii fi naannawa jiddugala Eeshiyaa kanaa fi naannawa isiitti warrootan argamtan, hundi keessanuu ana isin akka gammaddan abdiin qaba. Namni tokko hoggaa waa dalagatee waan dalagatan bakka kaa'u harkate ni gammada, hamileen dalaga. Maaleen na jalaan baduu jaa. Kanaaf hawaasni keenya ka biyya jiru namoota biyya biraa jiran hoggaa waatti ergan, akka waan maallaqni sun lafaa guuramuutti, akka waan maallaqa san hawaasni biyya keessa dalagan dhaqan sani bilaashi kennuufitti akka fedhanitti irra garmaaman jechuudha. Kuni akka isin rakkisan nin beeka. Namoota meeqa ka biyyatti ergee obboleessitti garagalu, namoota meeqa ka biyyatti ergee warri itti garagalu, namoota meeqa ka wakilinaa namaa kennee itti garagalu, ani bareecheetiin beekaa jechuudha. Namoota akkasii jira. Garuu warra gaarii irraa dhalatuuleen gaarii ture. Kanaaf namni biyya namaatti dalaydee biyya namaa irraa galta. Gaafa ati biyya namaa irraa galte, wanni dalasu yoo lafa hin jiraatin, yoo humniti ta'e bakka si hin jiraatin, wanni ati gootu hin jirtu jechuudha. Kanaaf baankiin Raammis haala isinii mijjeessitee. Yeroo gabaabatti jiddugala Eeshiyaa tanatti dhuftee akka hawaasaa wajjin mari'attu nuti asumaan yaada keenya dabarfannaa jechuudha. Quba qaba osoo hin taane, an akka hawaasaatti asumaan dhaamsa dabarsuun barbaada. Maaliif? Namni tokko yoo rakkoo namaatiin fura je'ee rakkoo namaatiif karaa bu'e, bakka jirrutti hawaasa keessa dhufee gattaa'ee rakkoon teenya tam akka taate eega barateen boodatti haala nu mijjeessuu keessatti akka if duuban deebine an baankii Raammis abdiin irraa qabaa jechuudha. Ammaan dura baankileen garaagaraa bakka tanatti dhuftee hawaasa keenya irraa sagalee fuudhaa turte. Hawaasa keenya haala mijjeessitee gargaaraa turte. Akkasumatti akkuma obboleeyyan keenya dhufaa turan sanitti bakka kanatti dhufanii isaanis hawaasa keenya ka maallaqa bakka kaa'u dhabe kana, ka firaashi jala kaa'ee firaashaa wajjin seente jalaa fuutu, ka nama bira kaatee namni narra bade sarraafaan narra cufame jee jalaa nyaatu kana, hawaasni keenya ka arriin baasuu hin geenye hundi arrii baase. Amma shamarran keenya akka jirutti laga Raamis baga nagaan dhufte. Shamarran keenya akka jirutti waan gurraatti san firra kaan malee hin koflinaa, kan dhugaan dubbachuu deema. Shaashii baanan san firra kaan malee akka jirutti mataan isaanii arriidha. Keessattuu namni bara 5 ol biyya tana taa'e mataan isaa akka jirutti harraa'ee jira. Nuti gaa keenya qalama goonaati, elemoo maaliif hin harraa'in akkan jenne, keenya qalamaan jala dhaabbanna. Kijibuunis gaarii miti. Dhugaan jirtuunis tana. Kanaaf mee dhaabun. Abo. Bar baadiyyaa tana taa'eeti namni keenya waa ka ooyiruu dalagu, waa ka re'ee dalagu, waa ka gaala dalagu, maallaqa hoggaa magaalaa tanatti nama biratti erge, namni sarraafaatu waliin gubate jedha. Sarraafaa keessa hattuun fuute jedha. Inni biratti ergan sun lammii biyya tanaa ta'ee baankii geessee kaa'uu hin danda'u. Sirraa fuudhee firaash jala kaa'a. Isa kana hattuun itti seenteet isaa'uu hidhanii maallaqa biraa fudhatan. Garuu namni baadiyyaa keessaa tola erga sun narra wayyaadha. Waraqaa eenyummaa biyya sanii qaba. Naaf jabeessa jeetitti erga. Inumaa kasarraafaa keessatti cufame sun gaariidha. Iyyaala haari'a. Nama iyyaala badaadha sun. Ni badee hojii irra wayyaa. Sarraafaan qiyaama tola sin ja'a kunis. Kunis waraqaatu haaroomu dide sin ja'a. Kana hundarraa nuti wanni kana qabannee dhufneef. Kana hundarraa wanni nagahee sin godhu. Baankiin dhala hin qabne, yoo miliyoona kaate miliyoonni keessiif taa'u. Yoo miliyoona 10 kaate miliyoonni kurni keessii taa'uu danda'u. Baankii ulaagaa sii eeggatte. Tajalarraa hanga gubbaatti ummanni muslimaa qoftiin kan Rabbi sodaatu keessa tajaajilu. Siif dhufte jechaa jira bara. Akka firaasha bar maallaqa diree jala keessee, firaasha jala keessee, yoo mana arabaatiin dhaqatte mana arabaatti arabaa sirraa fudhata. Yoo daaboo bareedaan itti bitadhee, shamarran keenya warri daaboo bitachuu sodaate kuni maallaqa dhabee isinitti hin fakkaatin. Yoo daaboo bitattee mana arabaa dhaqxe, daaba san keenya nu jalaa fuute jan, nama daaba hanga kana qabu kamitti dandeessifna jeeti arabni ati bira dalaydu nama hatuudhaaf naannawa. Kanaaf buutii lafa buute, dhagaa lafa buute mallee abbaarra jette Oromoon. Baankiin waan kana hunda jaraa bilisa isin godhuudhaaf, waan kana hunda jalaa maallaqa isin bakka takkatti akka isiniif kuufamu godhuudhaaf shoorri isaan taphatan garuu arra milkaa'anii jiran jennee amanna. Kanaaf nuti yoo qaamaan bakka san jiraachuu baannellee yaadaan support goonee jirra. Kalee ganamoo gaafa isaan hundeessan seennee jirra. Amantanis amanuu baattanis. Nuti maqaa kana baadhannee inumaa'u akka haarayaatti gaafannee seenna. Gaafa isaan hundeessan, gaafa isaan waan kana design godhan jechuudha. Nama yaadaan quba qabu ture nuti. Paaris Mahammad baga nagaan dhufte. Saba namoonni jajjabaan nas seentanii akkamittiin haasawaa ugaarra. Ay, qondaalonni hoggaa dhufe haasawni nama harkaa bada. Kana daftee increase ta'uu yoo feete, it is cannot decline. Kanaaf yoo daftee keessaa ba'uu feete, yoo jijjiiramni kun qoodaan keessaa fudhe jechuu feete, baankii Raamis maallaqa kaadhu. Baankiin baankii muslimaati. Tajaajiltoota achi keessa jiru kan areenni bakka tana ga'u malee, Ilamoo Raamis gaaree dambaasu beek. Kan areenni bakka tana ga'u, kan imaamanni akka wannaatti akkasitti irra dhaabbatu. Kan isumaa hadiisa himu malee isaa sharrii himu takkaan harkiniitiitu achi keessa hojjechaa jira jechuudha. Kun waan si agarsiisu ga'a. Ani hin beeku. Kanaaf wanni godhuu qabdan dalagattan amma booda shamarran keenyaas dargaggeessa keenyaas. Kuma dalaydee 500 dalaydu maallaqni kee warra si ta'a. Warri Ameerikaa gaa kaaffee guddoo san dhugaa. An bishaan manusaa kanaan dhugaa. Warri ciisu wallee baatii firraa kafalaan si'a. Kaaffee guddoo harka lamaan qabatee dhuga warri ciisuni. Si galee kanaaf dargaggeessi keenyaa fi dargaggeettiin teenya daftee nama dabalamuudhaaf hawaasa Oromoo irraa wanni barbaachisu amma hawaasa bizinesaa ta'uudha. Hawaasni Oromoo wanni barbaadu hawaasa qabaataa ta'uudha. Yoo ati qabaachuu baatte ni bilisummaa dhufaa miti alaabaan adda bilisummaa Oromoo tan nuti feenu. Yoo lafa Oromiyaa tana keessa haftee odaa kanarra kan miilaan deemte. Yoo ati maallan qabaan namni harree badde si gaafatu hin jiru. Kanafitti hima namoonni gariin warri gartee cerebral cortexiin kun tuqame Oromiyaan hoggaa bilisoomte yookaan hoggaa Marroon dhufe yookaan hoggaa Jowaar dhufe yookaan hoggaa kana maallaqa lafaa guuran natti amana. Kanaa miti. Kanaa miti. Ifitti hin kijibin. Mootummaan keessa jirtu kun mootummaa bara bilisoomtee nagaa hin jirtu. Halkanii guyyaa dhaabbataniit hirriiba dhabanii akkamitti qarshii hirkanna jechuudhaaf. Goda bofaa fi buutii seenanii qarshii barbaadan. Mootummaan mana namaa yeroo inuma hin jiru itti rafin. Mootummaan biyya keenya sanuu miskiinaa'u. Sun waan namaa yeroo hin qabu. Kanaaf yoo ati dalagattee if hin jijjiirin, yoo ati karaa hundaan dizaayinatti lafa kaattee karaa kanaan maallaqa fiduu yoo hin dadhabe asiin hin fideettee lafa hin kaatin, namni maallaqa mana sii kennu hin jiru. Ifitti hin kijibin. Shamarran biyya Arabaa jirtan, dargaggeessi biyya Arabaa jirtan, akka jette faranjiin, "If you study hard, you are a pass examination" jedhan. Amma gaa barattoota jajjabaa jala jira. Sossodaachaatiin dubbadhaa beek abbaa lamaan kanaa'u. Kanaaf wanni waliif dhaamnu yoo jiraate, baankii Raammis fira biyyaa qabdan, namoonni paaspoora qabdan paaspoora keessan suuraa kaaftanii itti erguu dandeessan, namoonni obboleessichi jiru wukilinnaadhaan sii bituu danda'a. Firmaan kee garuu bakki firmaa keetii nagaan sii ta'a. Kan wukilinnaa goote bakka takka farrama, ati bakka takka farramtaa jechuudha. Kanaaf maallaqa sana achi kuufachuu hin dagatinaa. Suni hawaasa keenya guddisuu irratti, if guddisuu irratti karaan itti bizinesa ittiin seenan tokko kana. Baankiin Raammis akkuma baankii kaaniitti dhalarraa bilisa taatee waan barbaaddu gaafattee irraa fayyadamaa ta'uudhaaf, waan hin beekne irraa baruudhaaf wanni hundi isaan bira guutee jira. Sanuu isaanii bismillaahi rahmaan rahiim jee waa himu. Jara kaanuu ka bismillaa quban qabneefu walumarra teessi riskiin. Arragaa isaanii bismillaahi rahmaan rahiim jee waa himu. Adii Jawaar baga Rabbi si baase. Adii Habiibi baga Rabbi si baasee nutti dabalamtee nu wajjin teessee nu dhageeffatte. Baga gammaddee baga gammanneen sin ja'a. Akkasumatti carcar lafa seenaadha. Namoonni ammoo ol seentan Harargee Post. Habiibi Yaasin Amiin baga nagaan dhuftan hundi keessanuu. Laalamma waan akkanaa walii qooduu irratti halkanii guyyaa dalaguu danda'uu qabna. Jecha lama. Owannan jenne boo yaa bugaa sheekanii as jala jira gaa balliguu anni walau kaana aayaan hin jenne, jecha tokko bareeda namni namaaf geesse, jecha tokko bareedoo namni namaaf gumaache, Rabbi biratti sawaaba qaba, nama biratti kabaja qaba. Kanaaf hoggaa waa himuu deemtu, hoggaa waa dubbachuu deemtu, sareen dutaa ooltu leencee amnan dhaabuu mataa keessaa qabaadhu. Waan hawaasa kiyya tajaajilu, waan hawaasni kiyya irraa fayyadamu nin himaa, 100% jala murii itti himi. Yoo nama 1000 ta'e namni 500 keessaa ni harkatta. Nama waan sanitti fayyadamee jijjiiramee fi agarsiisu. Kanaaf hoggaa waa himuu feetan inuma hin qaanfatina, dhugaa jirtu hawaasa keessanitti himuu irraa duuban deebiina, abbaan fedhe haa iyyu, abbaan fedhe haa fannisu. Dhibbii fannisu dhibbaa dhilataa quba qabaadhummaas. Dhibbi maraatu dhibbaa fayyaa quba qabaadhu. Hawaasa Oromooti Rabbiin alhamdulillah kan heddumeessan hin xiqqeessin. Kanaaf baankiin Raammis baankii dhalarraa walabaa akkumaan durarratti tuquuf yaaletti, namoonni maallaqa keessan asitti kuuftanii nama bira kaayannee maallaqni kiyya nama bira naa jettu naa jira jettu. Maallaqa nama biraa fudhadhu. Afaan Oromootiin isii jira. Amata Rabbii namni manguddummaa nama hedduu taa'ee abaluun maallaqa namaa nyaate. Abaluun maallaqa namaa balleesse. Hattuu irraa furate. Namoonni akkasii nyaadhamu hundi nama abaarsa biyyarraa qabu. Nama haadhaa fi abbaan abaaraa jiran jechuudha. Odoo haadha abbaa keetii ergitee haadha abbaan kee nyaateellee akka fedhallee yoo ta'e du'aa isiif godhaa bar garaan quufe nama na baaru jette Oromoon. Sii godhe namni as nyaachuu hin danda'u. Paaspoortii dhiyoo tanaa ajandaa lama goonu gaarra. Hawaasa kanaan hin dhiifne ajanduma tokko namni hoggaa dizaayina mana fooqii ijaaru jiru dizaayinuma fooqii san qabatee dhufaame fooquma san ijaaraa jechuudha. Viillaa hoggaa ijaartus viilluma san qabattee dhufta. Si viillaa eegan yoo dizaayina fooqii irra ijaare jan viillaan kun baachuu hin danda'u jechuudha. Ni jigaa jechuudha. Kanaaf har'a ajandaan kanuma baankii Raammis jechuudha. Baankii Raammis ani isinii himuu caalaa sheekan keenya kabajamoo fi ulamaa'onni gaggaariin warri ilmi irraa barachaa jiru chidhaan os dhawwaaqaa jiran. Nuti yoo isaan galatooffanne malee akka jee shee ibsaa tokko jee jecha namni je'es abaluu jee jettee himuu danda'uu qabda. Akka nama ifii uumeetti himuun gaarii miti. Maaliif qooda namaa kennuu jechuudha. Yoo akkasi qooda namnichi qabu san namaaf kennite namni Oromoo bakka itti wal dhabuu hin qabu. Oromoon qooduma kiyya san maan dubbatin irratti darsa guurattee daayyaatti. Qaba sheekenya kabajamaa Sheekh Amiin Ibroodhaa safaaratti simannu. Arra joggaan maayikitti kan nu laala. Arra guyyaan guyyaa leencaati je. Jalma batachuu taatu malee je. Wannummaan dubbannu hin jirtu jee boo. Si galee? Kanaaf guyyaan arraa guyyaa sheekkan achirraa as dhawwaaqan kan nuti asichi himuu waan dandeenyu. Yoo ittuma qabuu taate malee. Muktaar Abdurrahmaan baga nagaan dhufte. Mangistii ni turte garuu. Kanaaf xiqqoo qabdan silaa warri guddoo qabu guddoo qabaa'u yoo hundee isaa ta'uu dadhabdanillee isaanis ol ba'anii hundeeffamni ni cufame sheeriin ni cufamte waan kana irra deebanii akka ibsa bal'aa nuuf godhan ni gaafanna. Maaliif hawaasa keenya hawaasni keenya kun akka baaraa dafee waan dhaga'u akka arbaati. Gaafa waa dhaga'e immoo waan san irratti dalaguu irratti if duuban deebi'u. Hawaasa isaanii hawaasa guddaa kana waan beekaniif hawaasa xiqqaa ta'anii guyyaa guyyaa lama qabu waatti himanii hawaasa guutuu waliin ga'uu waan hin dandeenyeef irra deebi'anii ibsi bal'aan nuuf kennamee yoo warri hundee isaa duraan hin ta'in sheeriin akkamitti bitamtii haalli akkamitti nu mijjata bakka jirrutti onu dhufuu ni danda'amu hin danda'amu waan jedhu isaan irraa eeggachuu dandeenya jechuu barbaadeeti. Kanaaf wanni isaan irraa eegganus akka jirutti ta'ee wanni nuti godhuu qabnu immoo baankiin teenya baankii Raammis. Yoo biyya tana Rabbi nuu fide ani yaada akkasiitiin qabaachuu ture ni dhufan jeettiin abdii akkasiitiin qabaa. Garuu namoonni abdii akkasii qabdan hedduutu jira. Foozii Mahammad baga nagaan dhufte. Ahmad Abdurrahman hundi keessanuu baga nagaan dhuftan. Habiibi baga nagaan dhuftanii. Kanaaf share godha. Kanaaf jara keenya namni biyya namaa jiru ifiifuu rakkataa lama jechuudha. Mataa keetii rakkattee waan dalagatteef rakkachuun amma booda aan duraa dhaabbatu. Eega eenyu dhufte? Eega baankiin Raammis dhufte. Baankiin Raammis silaa waan nama shakkisiisu kan qabdu natti hin fakkaanne. Oromoon akka jette waan shakkitee waan nama jettu manni kalloo harreetiin ijaarame guyyaa waraabessi yuuse diigame jetteetuma waan san bira kutti. Garuu arra faallaasaniitu kun. Dizaayinummaan isaa hoggaa lafa kaa'amu. Istiraateejiin inni itti ijaarame sun hoggaa lafa kaa'amu. Baankii Raammis baankii addaati jennee ilaalla. Kanaaf Haajii Mahamad baga nagaan dhufte hordofaa amiin baga nagaan dhufte. Abdiyyee Mahamad baga nagaan dhufte dhugoomsaa Oromoodha. Mangistii baga nagaan dhufte. Kanaaf bakka jirtanitti yaanni keessan yaada qabatamaa fi bu'a qabeessa akka ta'u gara hojiitti jijjiiruu yoo feetan wantoota isin tuqe kan haga ammaatti irratti dalagaa. Ani wannin kana dubbadhuuf rakkoon hawaasa kiyyaa rakkoo tiyya jeetiin ilaala. Yoo hawaasni kiyya guddate qofaan kabajaa qaba. Ani kophaa kiyya keessaa guddadhee yoo hawaasni kiyya miilaan lafa deemu ta'e. Wannummaan akkas badduudhaan jirtu. Ani kophaa kiyya uumaa godhuu hin danda'u. Harka 100 keessaa harki 60 70 yoo Oromoon qabaataa taate, biyya sana irratti abbaa biyyaa ta'uu ni dandeenya jetti nama ammaas. Biyya sana irratti mataa ol qabannee deemuu ni danda'a jetti nama. Kanaaf Itoophiyaan kan dimokiraasiitti hin bulle akka nama biyya dimokiraasii buluutti nama bulchaa jirti. Mee akkamitti yoo naan jette, nama lammii biyya biraa kalafa san dhaqeetu sirra kabajaa qaba. Garuu biyya biraatti lammiin biyya sanii kabajaa eegaa harkatte booda lammiin lamadaa si boodaan harkatti. Kanaaf yoo ati maal goote, kabaja siin malu siif kenniti mootummaan yoo ati abbaa qabeenyaa taate qofa. Abbaa qabeenyaa ta'uun waan xiqqoo harkatte bakkatti walitti qabattu yoo qabaatte, yeroo gabaabaa keessatti keessaa utaaluu dandeessa. Kanaaf yoo baankilee amma duraallee shakkii irraa qabaanne, baankiin Islaamaa, baankiin Oromoodhaa ta baankii Raammistana caaltu yeroo ammaatti jaarraa 21ffaa kana keessatti ani jirti jeen amanummaas. Kanaaf maaliif jennaan, fooqii takka bara waggaatti amantu maandisa isii ijaaree gaafatta. Amma dildila ganda keenyaa kana waggaa 100 ol damaanaa qaba. Yaani guarantee qaba jechuu barbaadeeti. Kanaaf maandisa abalu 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 jaaree jaameeti maandisa ittiin jabaa, maandisa ittiin beekumsa qabu jaareedha. Kanaaf baankiin Raammisis akkuma maandisonni kun waan biraa waggaa jaaran beekamtiitti harkatan san, dandeettii qabanii fi karaa shari'aa irratti sheekan gurguddaan itti dhufanii design gurguddaa lafa kaanii jaaranii haa galatooman jennaan. Kanaaf namni tajaajilamaa ta'uu feetan, osoo arra boruun jennetti baankii Raammisirraa qooda akka fudhatan asiinnin dhaamsa kiyya dabarsuu barbaada. Asirratti namoonni yaada qabdu yoo jiraatan ergadhaa, irratti haasoneeti yaada wal jijjiirraa. Kanaan addatti immoo yaada biraa guyyaa biraatiin qabadhee isin dhufa malee, arra yaadni kiyya yaada baankii Raammis. Akkam laaltan? Mee namoonni yaada qabdan, hawaasa kiyya kanaa yaada kana addaa gumaachuun danda'a jettan ergadhaati. Invite ergadhaa. Assalaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maasha Allah, waan gaarii irra jirta. Aya, Yaada bareedaa uummataa qoodaa jirta. Akkana. Baay'ee takka galatoomin siin jaa. Akkana mee Yusuf Amin Abibi, atis akka nama tokkootti nama design lafa kaa'uudhaan hawaasa isaa tajaajilaa ture, tajaajilaatis jirta. Mee baankii Raammis tana akkamitti hawaasaaf ibsuu dandeessa? Akkamitti himuu feetaa mee? Baankiin Raamis tokkoffaa duraatiif, duraan namni osoo baankiin Raamis hin dhufin dura hammaalaa fi kaarii irraa fudhannee, hammaalaa fi kaariin baankii Hawaashitti fayyadamaa turan. Xiqqeesheetiin si himuu barbaadeeti. Waan guddaa dalagachaa oolee torbaanitti fuudhee achi geeffatee akka lama irra hin deebine wal gubbaadhaan achitti namni kuusachaa ture jechuudha. Har'a immoo akka amantaa keessa yoo gad deebine, wanni baankii ta'in adda godhaa dhalan qabdu, qarshii 20 kaayatiin 25 fudhadhaan hin jirtu. Waan kee haqa keessaan kan ribaan qabe fudhatta. Waan kana taateef baankiin Raamis baankii hawaasa Oromoodha, akka Islaamaattis nama hedduu kan danda'uu dandeessu. Bakka kana keessatti namni waan kana dura dhaabbannaa qabus hin jiru. Silaa baankiin tun babal'attee biyya keessa irraa gama biyya alaatti ka tarkaanfatu taate, namni baay'ee takkatti gammadanatti fakkaatti akka yaada sammuu kiyyaatti. Kana ta'uu danda'uun ammoo dura hawaasni bal'aan biyya keessaatti hirmaachuudha. Itti hirmaatee xiqqoo qabu keessa buufatee, maallaqni guddaan yeroo baankii seenee baankiin tun damee siidaa babal'ifachuu dandeessi. Kana ta'uudhaaf ilaana waan jedhamu takka, beeksisa afaan Oromoodhaatti beeksisa adda addaa itti godhanii yeroo yeroodhaan beeksisa siidaa gadhiisanii. Yeroodhaan tatbiiqa siidhaati ammallee akkasuma bananii appilikeeshinii jechuudha. Appilikeeshinii banamee Oromoo biratti akkasiin fudhatama qabdu. Akka namni afaan biraallee baratee illaa muslimni nu qofaa miti warri baankii dhalaa hin feene Oromoo afaan kan dubbatu qofaa miti Oromoo Islaamaa qofaa miti. Guraagee keessa jira warra afaan Oromoo hin beekne jira warra afaan Amaaraa keessa jira Islaamonni hedduudha jechuudha warri afaan Oromoo hin beekne. Kanaafuu baankii Islaamaa tanalarraa walabaa jechuudhaan afaan adda addaatiin yeroo dabarsanii afaan adda addaatiin bakka hundatti masdameen si daballattee baay'inaan guddattee saffisaan hawaasa tajaajiluu dandeessi jeetii yaada. Akkana galatoomi hedduu yaaduma nuti dubbachaa turree fi yaaduma hawaasa keessa jiru expand gootee fi akka isaaniif galutti yookaan akka isaaniif tolutti hawaasa keenyaaf gumaachite. Mee baankii Raamis gaa akkamiin ilaalta gaa? Salaam alaikum. Wa alaikum salaam. Baankii Raamis tana akka ajaa'ibaatti ilaalaa. Akka ilma haaraa irra dhalateetti ilaalaa. Nurraa turte akka eeggachaa turreni. Dhugaa. Turtuus galma ga'uun siin ooltu kaa'ee wanni takka beeki laffaateen tuni bakka galma ga'uudha. Dhugaa. An akka abdiitti akka ajaa'ibaatti ilaala hedduu takka na gammachiisan laffaateen olamaa teenyaa bakka rakkatteen jaa. Dhugaa. Ammoo ga'a miti alatti illee damee babal'ifachuu qabdiin jedhan dhaamsiniin akka baankiitti silaa dhaamuu barbaaduuf yoon kan hin qunnamu taate biyya keessa qofa osoo hin taane dameen ala kanatti silaa jiraatte namni hawaasni keenya maallaqa nama bira kaatee nyaadhamuu biyyatti ergatee wanni isaa jalaa badduu kun hundi jechuu bikki inni waa itti jabeeffatu baankii taate yoggus. Akkana. Asumaanummaas haalatti namni ala kana jiru akka wanti buuka barachuu danda'u. Dhugaa. Nuti akka Oromootti keessaa akka Harargee kanatti beeki diinagdee irraa duuba jirraa waan sheerii jantana namaaf hin galle. Akkana. Hawaasni keenya amma olamaan akka tajaajilu san namni kun hedduun hin hirmaanne beeki yoo hirmaates sheerii xiqqaa bitate mumkin sheerii 20 jechuun 1000 2000 20,000 30 akkana bitatanii. Sanumaa'u buukayoonii fi ala kan akka baratan taate namni itti dabalachuu ni danda'a jechuudha sheeriin banaa teessee akka fakkeenyaaf akka hijiraafatti. Hijiraa amma sheeriin siilaa hangammaa banaa beeki. Banaan gammaa. Maallaquma dur bitte saniin har'aas bitte. Akkan. Anamma gaafa san 30,000 bitee yoo xiqqaate waggaa 5 beeki immoo. Akkan. Haala sanitti sheerii banaa yoo godhan nama baankii raammis namni bitachaa deema jechuudha. Dhugaa.